Akkas turan. وفي صحيح البخاري لما سأل هرقل ملك الروم أبا سفيان gaafa dura isaan Makkatti da'waa godhu as bayan hedduu amriin oowwituu turte. Namoonni oollaa jiru naannoo biyya amma Shaam kana ta'us Ordoon ta'us biyya Arabaa Khaliija kana keessa gaafa san tuuta biroo takkaa bulchaa jira. Ruumii fi Faaris waan akkana jedhan. Faaris amma Iraan tunis miila dheereffattee warra Ruum jedhan ka booda qacceen deemtee Roomuma kana taate. Tuuta tanaatu biyya Arabaa tana bulchaa ture. Tuutti tun oduu Makkaan dhuftan odeeffataa turte. Oduun tun isaan yaachisaa ture ammas. Namni Arabni badawa Arabaa kana sossoosee Araba kana afaan tokko godhee gama tokko hoogganu yoo dhufe darajaa duratti mootummaa isaanii sodaatan isaan. Arabni akkanumatti aanan dhugeetuma jiraatee damiinaa fi abbaa gadaatti godhanii ofii isaan bulchiinsa bulchan, waan bulchiinsaa hojjetan, gandatti immoo bokkuu fi damiinatti godhan Araba. Kanumaa kun tokko dhaaba Araba. Hokkoo foonii jedhaniin. Foon ibidda affeelan ni beekta? Distii gurguddoo keessa tokko affeelan. Foon laaluudhaaf hokkoo akkanaa jira, sibiila tolchanii isin moolidan dhaqqabne. Baga dhaqqabuu ooltan. Foon san bilchalaa fi bilchala dhabuu hokkoo saniin fuudhanii ilaalanii hin agarre. Namni dhaqqabe ni jira. Hokkoon sun amma foonii fi maraqa sanirraa waan argatte ni qabdi. Hokkoon danfa keessa kaanii foon hin fuudhan sun waan argatte qabdiin jee. Hokkoon foonii guutu duniyaa irraa beeku. Arabni akkas ture, hokkoo foonii turan ture. Kana tuutti takka Makka irraa kaatee Abbaa Sufiyaaniin ta hoogganamtu naggaadeen gara biyya Shaam kana as dhufte. Hoggaa tuutti takka naggadaa dhufte, mootiin gaafa san naannawa san bulchu Hiraqlaa jedhaniin. Nama waa beekulle silaa. Kitaaba dur itti amanu san ni beeka. Waa'ee Nasaaraa san haga tokko. Keessummaa tana qabanii isa bira fidan. Duraanuu qabaa naa fidaa jee, waa'euma namticha kanaa odeeffanna jee. Maali namtichi gama keessaniin dhufe kun jee tuuta sana odeeffataa ture. Nama akkami inni, warri isaanii nama akkami? Warri isaanii shanyiin isaa akkami jennaan, shanyiin isaa shanyii jabduudha jeen namtichi. Ka gaafatamaan kun Abi Sufiyaan janiin. Shanyiin isaa akkam jennaan, gosti isaa gosa jabduudha jeen. Akkanuma ambiyoonni gosa jabduu keessaa ergamanii jee namtichi. Odeeffannoo dur qaba. Warra isaa keessaa namni mootummaa qabu ni jiraa jennaan, waan jiru jedhaniin. Eega warra isaa keessa namni mootummaa qabu hin jirre, silaa jiraate warra san hordofuu deema, aangoo warraa dhaaluu deema jenna je'ee oofee oofee booda hogga inni himee fixe, namtichi hoon odoonin silaa an biyya teessan jiraadhe miilan irraa dhiqa je'een namtichi. Abii Sufiyaan guyyaa san irraa amantiin qalbirra na buute je'e. Amma sii galee? Shanyii jabduu keessaa ergamaan tun kitaaba dur keessallee akkanuma je'aniin. Dhaloonni Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam dhaloota qulqullii ture. Maatiin akkuma qulqullii, haadha abbaan isaa zamanni beektaa zaman amantiin hin dhufini. Wanni haraam jedhan, ribaan, farshoon, zinaan miila baasee yaa'aa beeki gaafa san. Dubartiin ammoo baay'inaan warri bilisaa jedhanii hawaasa gabrootaa fi bilisa jedhanii jira hawaasni. Warri bilisaa waan fokkattuu akkasii hin dalagan. Warri gurguddaallee waan akkasii hin dalagan. Kashlabbee dalagan. Dhugaatiin baanu beeku. Sagaggaalummaa san warri hojjetu namni sooreyyii fi namoonni akkana akkana gurguddaan biyya keessatti namni abalu jedhaniif warri kanaa hedduu waan akkasii hin naannessu. Ammoo hawaasni bal'aan rakkoo akkasii jira. Hormaanni isalleen akkamii horamallee gizee garii hormaanni dooroo irbaataa fi ee miskiina wallaahi. Amma sii gala, amma bar hormaanni nuti loon horsiifnu fi re'ee horsiifnu fi akki duniyaa itti wal horaa jirtu bar tokkuma bara. Re'umaa bar. Re'uma. Re'een tanteetuun horma hogga dhabde re'ee hormaa ittiin fidanii re'eetti deemanii. Beektu ati akkas? Re'een jaarsa qabdi silaa re'een. Hormaanni bar deemee amma akkas ta'e bare, hin koflinaa, qajeelloon laalaa. Wanni jabaan namni irratti tiifatuu qabu yoo jiraate waan jabaa, wanni cimaa waan kanaa beeka. Namni ilma biyyaati akkamiin dhalatee ni hun gaafatamuu bar. Ni hun gaafatamuu beekamaadha. Hanguma Rabbi rahmata nu godhee amma akkana billij billij jennu kana, wanni kun liqimfamaa deema yoo namni irratti hin dalayne. Xiyyeeffannaan jabaan yoo hin kennamne liqimfamaa deema. Zamanni dur sunis hormaanni akkas ture. Laakiin dhaloonni Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan rakkoo gaafa jaahiliyyaa jiru san irraayis qulqullii jedhan. Nikaahuma akka har'a nikaa Islaamaa fakkaatu kana. Ka namni warra sii dhufee intala gaafatu. Nikaan sadii ture jettee beeka Aishaan nikaa himtee turte beeka. Tokkuma ka namni manguddoon dhufteetuma intala teessan nuu kennaa jettu keenya ka amma nuti oofnu keenya beekamaa kana. Ni beektaami? Kana ture jedhan. Nikaa kanaan haadha fi abbaan isaanii wal fuudhanii nabiin keenya argame jedhan sallallahu alaihi wasallam. Inni kharajtu min nikaahin walam akhruj min safaah. Ani nikaa halaalan hin dhaladhe. Nikaa immoo karaa maleetiin hin dhalanne jedhan. Akkana Rabbi tiisaa fide. Waan godhu deemu isaatu beeka. Maatii jabduu Aaminaa fi Abdallaa wal fuudhe, fuudha isaa ummanni biyyaa beeku. San jidduu Nabi Muhammad dhalate sallallahu alaihi wasallam. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ilmaan Ismaa'il irraayi. Ilmaan Isaaqiimi, ilma Ismaa'il, damee Ismaa'il tana keessa jira. Anbiyaan Banii Israa'il hundi isaanii hortee Yaaquub binu Isaaq binu Ibraahim. Nabiin ammoo sallallahu alayhi wasallam karaa Ismaa'il kanaa argame. Zurriyaa Islaam Ismaa'il maal jedhan hadiisa sahiha keessatti? Inna Allaha astafaa kinaanata min waladi Ismaa'iil, kana jedhanii barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kinaanaa Rabbiin ni filee jedhan. Kinaanaa reefuu lakkoonni tuni bee Maalik ibnu Nadir ibnu Kinaanaa jedhe. Rabbiin Kinaanaa filee jedhan, ijoollee Ismaa'il keessaa nama Kinaanaa jedhan kana. Gosti tun deemtee deemtee boodarratti maqaa namaati, ni beeytami. Siin gallee wanni hin jiru. Mee eenyu tokko ka gosa gaafannu dhiiroo? Lakkii, booda namni ni rifataa dhiisaa irraa. Gosti amma nuti gosa inni tun deemee deemee maqaa nama tokkooti bar. Amma Oromoo yoo jedhan maal jedhan? Gosti Oromoon tun, Oromoon kun maal? Namaa bar, nama tokko, maqaa nama tokkooti. Kana wagalaame. Kinaanaan kunis akkas jechuudha. Namtichuma tokkicha. Kinaanaa kanaatu deemee hormaata yoggaa horee abbaa gosaa hogga ta'e gosti isaa yaamame. Kana wagalaame. Kinaanaa ibnu Khuzeymaa kana Rabbiin Kinaanaa kana file, ijoollee Ismaa'il keessaa Rabbi isa filee jedha Nabii jedha sallallahu alaihi wasallam. Wasxafaa Qureeshan min Kinaana. Qureeshiin Kinaanaa kana galte. Qureeshii tuuta gosa Arabarraa Qureeshii jedhan, gosa Arabni jabdutti beeku Qureeshiin tun. Qubsumallee Rabbi tolchee naannawa Makkaa kana qubatte tuutti tun. Hormaanni isii handhura Makkaa, waxanii waxanii yoo jedhan Qureeshiin saakina ni beekta, saakina warra dirree, saakina warra Ka'abaa Rabbii jala taa'u, warra sani, warra tuutti tun. Eegalee amma tuuti tun, Qureeshiin tun Araba keessatti Arabni ilaalcha jabaa qabaaf Qureeshiidha. Qureeshii file, Kinaanarraa Qureeshi file. Wasxafaa min Qureeshin Banii Haashim. Qureeshii keessaa Banii Haashim file. Wasxafaanii ibidda nabiiti Banii Haashim sun. Wasxafaanii min Banii Haashim, Banii Haashim irraa Rabbi ana dhalachiise jedhan. Durumaanuu filamaa dhufte tuuti tun. Tika Rabbiitii fi xiyyeeffannaa Rabbii keenyaati. Fa'ana khayrukum nafsan wa khayrukum beeytaa. Akkas jedhanii turan. Ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin, waan cunfamaa dhufe. Kanoo kalaami gosa cunfamaa filamaa cunfamaa dhufte keessaa ani cunfaa irraa boodaati jedhan. Masii galee wilaadatu dhaloota isaa yoo laalle, nabiin keenya ni dhalate sallallahu alaihi wasallam yawma al-ithnayni athani ashar min rabi'in al-awwal, 12 ji'a Rabiul Awwal kana. Kana amma yoom dhalate yoo jennu ma beeytanii? Mi kana hin beeytanii? Nabii yoom dhalate sallallahu alaihi wasallam yoo jedhan, ji'a kam dhalate yoo jedhan hin beeytanii? Maa jettan? Ni beeytan. Rabiul Awwal guyyaa 12. Maaliif akkasin namaa gala? Maaliif namni hundi beeka? Masii galee guyyaa Isniina dhalatan, baatii Rabiul Awwal guyyaa 12, caamal fiil jedhaniin, bara Aamal fiiliin beekama barri sun bara arbaa jedhaniin. Hawaasni dur waa lakkaa'atamuu hin beekne, kan waa barreessuu hin beekne, waan taatee wayiitiin amata lakkaawaa beeka. Ati gaafa kam dhalatte? An gaafa Sayyid Abiyyootiin dhaladhe, an gaafa an gaafa Xaaliyaaniin dhaladhe, an gaafa waan ciccimtuu takka ta biyya keessatti beekamtu saniin lakkaawa. Namni taarikni hin jiru. Taarikni barruun hin jiru. Hawaasni waan kana keessatti muuxannoo hin qabu. Bara geeyrii biyya teenya isiin gaddee yoo deemte amanni geeyrii ma'ruufa. Ana mata geeyriitiin dhadha jennaan beeke namni. Akkana akkanaa. Gaafa Somaalee jaakuun gaafa dargii sana Somaaleen achiin ol duulte ni beeytaami. Warri kun amma gosti kanaa kun gaafa Somaalee gaafa sin dhaladhee jaatu. Amma galee. Aamal fiil jechuunis akkasi. Gaafa Abrahaan gadaa bara Abrahaan Ka'abaa diiguuf arba fudhatee duule xeeyran abaabiil hin beeytani. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Beeytani? Takkii tana wallaaleen illee maal godhanii lafarraa yaatan. Gabala gaafa namtichi sun sunillee irree seenaa mataa ofii qaba san keessa deemuun feenu inni biyya Yaman irraa duule Abrahaan kun. Abrahaan kun beeka Habashuma teenye tana beeka. Masii galee Habashaan tuni lafti achii walitti dhiyaatti. Yaman kana gaafa garii daangaa ceetee amata dheeraa bulchaa turte. Amata gara 50 olii Abrahaan kun lamarra wal dabree amma Kaabaa diiguu ka'e kun Rabbi isa kaasee Kaabatti duule arba fudhatee. Maal jedhaniin bara san? Aamal fiil jedhaniini. Kanuma irraa gabaabbanna kana. Amata aamal fiil dhalatan. Akka lakkoofsa wannitti yoo laalle 570 dhaloota Iisaa jedhu. 570tti dhalatan. Kuni khilaafan qabuu je Ibnu Kasiir rahimahullah. Nabiin guyyaa Isniinaa dhalatuun khilaafan qabuu je. Abdullah ibn Abbas akkana je, wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma al-ithnain. Guyyaa Isniina dhalate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Khatti nabiyyummaa muudames guyyuma Isniinaati. Khatti hijiraa bahes Makka irraa gama Madiinaa guyyaa Isniinaati. Kha isaan du'anilleen guyyaa Isniinaati. Akkana jedhanii himan. Kuni shakkii hin qabu. Guyyaa Isniinaa akka dhalatan. Guyyaa Isniinaa akka ergaman. Guyyaa Isniinaa akka hijiraa bahan. Guyyaa Isniinaa akka aakhiraman. Wa ammaa kownuhu wulida caamal fiil, bara arbaa san dhalate jechuun tunillee shakkii hin qabdu, muramtuudha. Bara arbaa san keessa dhalatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaakin ikhtalafuu fil yawmi washahri. Wanni khilaafni irra jiru taarika, wanni seenaadha. Gaafa san zamana isaan dhalatan san namni waa barreessuu akkas maraami. Kanuma kanaami argaa dhageettiidhaan dubbii walitti dabruun ni mala malee maaltu jira? Akka guyyaa Isniinaa dhalatan shakkiin hin jiru. Aamal fiilillee akka ta'e shakkiin hin jiru. Laakiin guyyaa keessatti wal dhabni jira lakkoofsa guyyaa keessatti. Baatii fi guyyaa. Baatii tamii guyyaa meeqaati? Masii galee jumhuurri akkuma reefu jenne irra wayyamni harka warri seenalleen warri ilmilleen irra baay'een isaanii Rabii'ul Awwal 12 ka amma nuti beeynu kana. Hayyoonni warri seenalleen warri shari'alleen irra baay'een isaanii akkana jedhan. Rabii'ul Awwal 12 kana. Abdallah ibn Abbas maal jedha? Dhalate Nabi sala aamal fiili yawma al-ithnayni athani ashara min shahri Rabii'in al-awwal. Abdallah ibn Abbas irraa waan akkanaa dhufee jira. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa Isniinaa baatii Rabii'ul Awwal guyyaa 12 dhalatanii jedha. Sanuma keessa ergames, sanuma keessa mi'raajas dhaqe, sanuma keessa godaanes, sanuma keessa aakhiramanisi jedhan. Haadhaa huwa al-mashhuur inda al-jumhuur. Jumhuura biratti kanaatu wayyaan. Ka biroo immoo Rabiul Awwaluma kana guyyaa 8, guyyaa 10 yoo baatii biroo oduu akkasii jira. Namoonni tokko tokko ka mormii qaban bakka kanarratti odoo guyyaan kun sirritti guyyaa ayyaanaa, guyyaa ibaadaa haa ta'u ta'e silaa guyyaan kun waan dhokatuu je. Hoggu takka 8, hoggu takka 10, hoggu takka 12 jechuunuu guyyaan guyyaa ibaadatii miti jechuu agarsiisaa jedhan. Baatii Rabiul Awwal san dhalate. Tuutti takka moolida Rabiul Awwal gooti. Guyyaa 12 san gooti. Akkasi moolinni guyyaa duraa dhaloota jedhanii ka amma qabamee ilaa baadiyyatti illee ayyaanni isaa kun maqaa moolidaatiin deemee bakka hunda wal ga'e Rabiul Awwal 12 kana. Sheekni wahii tokko dhufee ganda tokko qubate. Sheekni kun hoggaa qubate namuu gaa Rabiul Awwal kanarrattis wal qeeqa. Warra guddaa jira isa dura ganda san ka Rabiul Awwalis moolida baasuu ka waan silaa godhan hunda goggodhu, waan dur manguddoon gootu hunda warra godhu jechuu. Miskiina nama sii gala. Waan manguddoon goggootu san warra godhuu jira. Sheeytichi kun dhufee hoggaa irra qubate, baatiin Rabiul Awwal dhufte, inni ni irraa xiqqoo fagaateetuma qubatellee beeka. Mee malli maalii jedhaniin dhufanii gaa atilleen sheekha, nutilleen sheekha. Rabiul Awwal kana guyyaa 12n nutis waa baafna, atis dhuftee nurra qubatte, wanni kun yoo guyyaa tokkorra dhufe, kanuma kanaami innis achitti baase, isaanis asitti baasan. Miseensi adda fottoqa. Kanuma kanaami miseensi miseensi hoggaa hir'ate galiinis ni hir'atti. Amma sii gala. Malli maalii jedhaniin. Ani kiyya guyyaa isin guyyaa kam gootan? Rabiul Awwal 12 goona nuti. Ani bar kiyya 8 jeen. Maal akkam? 8 bara nabiin ka dhalate 8 jeen. Rabiul Awwal 8 dhalate. Shuma dubbii ajabaan dhufu ta'a beek. 8 dhalate jeen. Akkami 12 mi? 12 mi? 8 dhalateet malaayikan fuutee tor guyyaa 8 dhabamsiiftee guyyaa 12 deebiftee namni guyyaa 12 dhalate je'e malee 8 dhalate je'e. Adda goree moolinni mataa adda qabate. Wanni jarri sodaattees hafte. 8 dhalate je'e 8 godha sun moolida. Akkasi beeka jechuudha. Ammoo irra mashuurri isaa Rabiul Awwal guyyaa 12 kana. Maal jechuudha kun? Dhaloota Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa isaan dhalatan jechuudha. Guyyaan kun amma ayyaanummaa keessa illee hin jiru. Waan ibaadaa wajji walitti dhihaatu keessa illee hin jiru. Taassiboo yuulaal ka jedhan sanillee numa jiraa mee walaa san keessa illee hin jiru. Kanuma kanaafi guyyaa nabiin keenya dhalate sallallahu alaihi wasallam. Masii galee nuti xiyyeeffannaan keenya namticha dhalate irratti malee guyya irratti miti. Kanuma kanaafi nuti kan xiyyeeffannu eenyu? Namticha dhalate sanii malee guyyaa inni dhalatee miti. Akkanumatti haalli osuma deemu osuma deemu guyyaa nama gurguddaa, guyyaa mootii, guyyaa maarroo kun oollaas guyyaa san kakkabajuu waan jiruuf oduma zamanni deemu guyyaan kun akka ayyaana ta'ee kabajamu eega nabiin aakhiramanii amata 600 fi wahitti moolinni amma biyya keessa deddeemu kun dhufe. Mee isinii galaa? Isaan fuula Rabbii deemanii amata 600 booda. Izan namni shari'aa karaa godhu eenyu? Eenyu ka shari'aa karaa godhu? Diin. Maal dubbiin akkam isin harkaa ta'aa jira? Amantii Islaamaa abbaan isii ka isii karaa godhu eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eega ka amantii karaa godhu sun fuula Rabbii deemee amata 600tti dhufe wanni. Maal jedhaniin kana? Akka zamanuma dheerina laalii ati. Kana namtuutti gariin amma akka waan shari'aa wajji wal qabsiisuuf yoo bu'uura amantii waan kun ayyaana, ayyaanni namoonni biroollee ni godha, ammoo amantiidhaami akkanumatti waan ayyaana tokko tokko irra buufna namni yoo je'e wajji haasa'uun ni mijjaawa beeka. Maddaraadar ይቻላል akkatti yoo adeemsi karaa kana dhufe wajji haasa'uun ni ta'a beeka. Isaanis nama guddaadha. Nama guddaa hedduu namni guyyaa isaanii ayyaaneffata. Yoo akkana haasawame diridirillee ni ta'a beeka. Ammoo shari'aa wajji wal qabsiifnee daliilatti barbaannaa tana rakkoo nama. Akkamiin waan amata 600 booda dhufe ganaa gad deebi'i shari'aa itti arguu dandeessa? Abbaan shari'aa sun eega duniyaa irraa deeme amata 600. Ka wanni kee kun dhufe san booda, amata 600 booda. Akkamiin waan sanii wajji wal qabsiifta waan dabre shari'aa karaa godhame sanii wajji? Kana amma wanni cinqaman. Aayaanni tokko tokko waman yu'azzim sha'aa'ira Allah Fa'innahaa min taqwal afaan itti rirriguun uma taati nyaatullee ta'uu baatu. Akkana waa walii waliin tuttuqanii waan kana raggaasisuuf hedduu yaa'ii godhan. Waan hagas hundaatiimi haqiiqaa yoo feetan. Waan amma akkasitti irratti namni wal waraanu, namni irratti wal mure, irratti akkasii wal fixulleemi haqiiqaa yoo ta'e. Kan waa kanaami. Kana hanganumaan gurra isin buusa, kanaa gadillee keessa deemuu hin barbaadu. Guyyaa dhaloota isaanii jechuma gabaabdutti.